Jarattii tana. Ixaana aarfannee ixaana urgeeffannee, du'aa itti kadhannee, dhandha malee akkanaan itti jooyin goonee akka kaleessa san nurra deeman. Deem gaa qabsiisa kasala irra keenyure irra kee deemti. Habiibtii tiyya, hin taane, fayyaa qabda ati. Buna kaayannee, du'aa itti godhannee. Buna dhaabbadhee hin jiraan, buna dhaabbadhee asin naqadhee kasala irra godhanna, bakka arra sanuu halkan jummataati. Ukkoo hin taatu bara bifti kaleessa bar osoo dhaabbannu oollee, osoo dhaabataa bullee biraa deemne bar, dhaabataa bullee akkamitti takka mooyachuu dadhabnee dhaaba 11 guutuu nu qaxaqaxanii deemanii bar. Wanni nun taane hin jiru. Minaaraa masgida. Hadda ammoo maal godhuuf nu eegan jedhee bar, hadda ammoo wanni isaan mari'atanii dhufan maali kana bar. Haya, libaanti irra kaayee gaa keeti. Girgiraan tokko walitti nu ga'a maanis irran ka'a. Eh? Irran kaa'amoo walitti nu ga'a. Tokkichuma du'aayii, tokkichuma qabsiisee jira, du'aayii gootaa qoyi. Habiibti. Tokkichuma qabsiisee jira, du'aayii goona. Ay, mudhiin nu sossoote maal kaleessa habiibti, guyyaan akka kaleessa akka nutti hin deebine. Fuula isaa, fuula abbaa qilishoo sila argite wannuma fakkaata, koosoo fakkaata. Koosoo ni beeytaami? Gisee hunda maaluma sila inni. Sanuu fuudhaan na quuxessaayyuu. Fuudhaan na quuxessa, akkamiin narraa busy taate, akkamiin narraa maal taate. Deemee haa fuudhu, maaliif fuudhe? Sadiin ofiitiin fuudhe rakkataan kun. Solloqaan kun ofiitiifuu solloqee. Namnummaan kalee san argine luka isaa gisee shower seenu akka jirtu waan dhoqqee dhiite. Hin argine mudhii gad akka jiru. Waa haadha qilishoo. Waan fedhes ta'u qilishoo jidduu qabdani, jidduu ilmootu jira, dhiisime. Miiluma san laaltee taatis qilishoo dhaltee dhiisida. Dhiisime. Habiibti, agartee san iyyuu. Amma Ameerikaa irraa asii dawwalamnaan akkana jettaa? Habiibti, agartee san iyyuu kan keessa wayyaa canti an gubataa jiraataa jira, kan keessa wayyaa agartee san iyyuu. Inshallah Rabbi bookee isa haa godhu hin jedhani, bookee ta'e karaa inni nuyyuu. Bar dhiiga laalee rifeensa laalee dubar. Baqaquu dide munni. Dhagaraan tokkollee afaan dachee. Eeyyiwa. Baqasse. Gaazii immoo akkanaa fuudha dhaya. Cubbuun namichaa. Gaazii. Maal jetta, mana qayyaa deemnaa boru, maal jetta? Si waliin deemu malee ani hin ta'u. Ani hin ta'u. Habiibti, fayyaa qabda, fayyaa kennaafuu bilcheessuu qabna. Ani hin ta'u. Ani hin ta'u. Ati ka gizee jara akka qaxxaamu. Eh? Mee dafi dafi. Yalla, tap godha, jabaadha. Guys, tap tap godha. Bata intalattiin heeruma geette takka libaanota eessa geette, biyyee haa nyaattu siin. Mataa na nyaatte intaloon tunillee. Haara baddee, maal taatee janta? Maal taatee ni baddee, nu gantee bara. Een dubbate. Maali maakii akka dhiiraa mormii keenkii maal ta'e, hin guddate, hedduu jaaladha barsanii, xiqqoo kana yi dabbara, xiqqoo anuu na dabbare, kun bakka akkana bareedaadha. Akkana kunoo helwaa kida. Eeyyuu qabate. Akkana bareedaadha miti qaree buusanirra. Hadha sin adabanii. Hadha sin tap tap godhaa kaa, tap godhaa, isin tap godhaa. Nagasiif hin qayyadha. Ijoollee afootti waaqayyachuun hin taatu. Dhalee keessaa ka'e. Maaluma of qaqqabdi kaa yoomii of qaqqabdi. Guys, tap tap godhaa mee isin tap tap godhaa. Abaarsi gara keenya deebi'e immoo. Bassa! Yalla waan jedhan jedhe. Du'aayii godh. Guys, du'aayii godhaa isinillee. Qoy. Godhi gaa godhi. Yaa Rabbii kiyya nu jala kuffisi. Laa abbaan kee waan akkanaa Nu jala dachaasi yaa Rabbi nu jala kuffisi yaa Rabbii kiyya ka tokkoffaa ka tokkoffaa ka aandanyaa ka aandanyaa yaa Rabbii kiyya hin jiraa miti. Irra nu aansi nu jala gadi kuffisi yaa Rabbii kiyya yaa Rabbi yaa Allah ka xanakkaree ka jagnaa yaa Rabbi akkasii nu godhi yaa Rabbi. Yaa Rabbi hin dandeetta gooftaa kiyya yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah ka waaqa ida dhaabatan nu bulchite abdiin kutannu jennee laata laati kalaqu min rahmatillaa jedhan sanii fadha dachaane malee armii qabaanneeti miti amriin keenya nu dandeettii qabaanneeti miti dandeettii kenna sima gaachanni kenna sima yaa Rabbii kiyya gooftaa kiyya waa danda'oo kiyya yaa Rabbi ati nu jala kuffisi yaa Rabbi nurra aansi yaa Rabbi nurra aansi yaa Rabbi nurra aansi. Allahu amiin Yaa Rabbi yaa kiyya gurbicha san fuula naa diigi hin dandeettaa gooftaa kiyya fuula naa diigi gurbicha san fuula naa diigi fuula dinnichaa godhee na afoo taa'u san yaa Rabbi naa diigi gizee ka ambaa kolfu gizee ka ambaa seeqatu gizee ka ambaa fuulaa miti haasofni isaatu seequun isaatu iyyuu nama simattu kiyya ammoo fuula dinnichaa godhee fuula paastaa godhee na laala yaa Rabbii kiyya ati gooftaa kiyya hin dandeetta simatu natti jallise simatu natti dukkanise irraa naa bani gooftaa kiyya yaa Allah waan jettu qabdaa. Harkisee warqii naa bite. Laal. Addunyaa haftee bar. Waan Meeqaan bite? kan kee kun yoo daabboo goggoyduu fi aannan mana galchuu aannanumaa fi daabboo galchaa halkanuu. Tunuu hama garaa ofii galchaa bar gubadhee ibiddina qabate. Meeqaan bite? Hin hate moo dhugama warqii bite? Warqii bite kunoo warqiidha bar. Gaafa hordoftoota kan kee. Habiibtii tiyya ati hin beektu Laal friendii. warqii isaa kiyya waa hundi kiyya warqiidha gaa. Gubbarraayi bar gubbarraayi mee itti godhi du'aayi. Friendii isaa ta duute irraa woo baasaa waan kana check gootee ati. Lakki lakki waliin deemnee bar. Gurbichi beera baay'ata way friendii isaa ta duute irraa baasaa. Lakki lakki waliin deemnee binnee. Deemii fidi mee ka'i fidi. Fidi ka'i gubadhee ka'i fidi. Maaliif fida? Rabbi sii laaffise Rabbi sii laaffise. Rabbi sii godhe. Ani heerumeen heerumne qe'ee warra kiyyaatti hafee qe'ee warra kiyyaatti itti namni tasabate. Tasabate. Mee fidi gaa jaratti du'aayi. Ka nyaatu daabboo goggodduu, ka bitee galu daabboo goggodduu, ta ofiitiifuu solloqe akka Rabbiin isa beeku jira. Akkasittuu waa'ee fuudhaatii waa'ee jinjanaa yaada. Eh? Na gubuudhaa fi warqii gaafa durbummaa irraa fudhatu biteetiin jedhe isiin hadha fuutee fidde. Durbummaa teenya amarteedhaan ganneeyyu. Isiin ammoo warqiittuu jijjiiruu wanta akka dhaban takka hin dhaban. Manni martuu gubataatuma bulaa bariisaa cileen argan yaa Rabbi si. Simatu naan dhaqqabe kanallee maal godhaa? Natti qabuu wallaalte shallaayii akka jaarsa namaa. Dassitaa akka jaarsa namaa na qabuu wallaalte. Asirratti yoo naa dabde jalannaa qajeelti jedhee abdii qaba. Nama jaannataa akka ta'u abdii qaba. Shallaayii akka jaarsa namaa kan warqii bitee galu kan buna bitee galu. Ka akkasii Rabbi na qabuu wallaalee maal? Ambi qofti waa gabaa irraa bitate. Ayi gubadhe. Du'aa hin gara kiyya hojjetaa arti mokkam. Kaartoonii harma kaattee deemtu san turraa bu'e moo maal inni? Yoo harmiin jirre kaartoonii jala utubeedhaan maal godha? Nama ilmoo ofiitii hinaafi rabbi nan godhin. Gizeen ka isiitii haa jiraattu gizee kenna jiraannee jirra. Basaa'uu! Gallarraan baatee dhixxee? Yoo akka bilcheessa ati naannafni ooma namicha kana rabbiin na jallisee wallaale. Haadha Gelishoo. Ooma rabbiin natti dabseef. Yaa haadha Gelishoo. Jinni qililsi haa godhu kottu. Fidi deemi. Laala harkitee. Laala laala. Maali kun baasiliinii galgala galgala ittiin sukkuumtu moo? Maalin itti sukkuuma? Body lotionii fakkaataa bar. Baasiliin zayis. Anallee isin barsiisneemi. Kun ilaala asitti dibatan harkatti. Akka dibatan gaafa nama fa'aa akka dubbiste jechuudha. Asitti dibatan ammas gaafa nama akkatti dubbiste. Kun beerarraa guuree deemee deeme ati ka beerri olii gadi hin deemtu irraa guure yoom isaa waliin gadi baatee. Kanallee si hin binne miti ambar jechuun akka barsiifattuu si garsiisaa jira. Yalla deemee fidi. Maaliif fida? Harki si jara ani argu bar. Hayyee. Hin argu anis. Wali ergatte. Irraa bayan. Rabbitti hafna kaa maal goona? Qoomeen ilaallaa si ilaallamee waan isaan itti jiran. Haadha Qilishoo silkii tokkuma qabdaa? Maal kana kun oleen gadda bitee galee bara waan akkana akkanaa kana bakka ajaa'ibaa bitan argitu. Faaraa Piroomaksii jedhan san bitee galee maal inni natti hime? Ismaart Piroomaksii laal. Isaa bitee? Isa bitee galee. Hin jiru kaan kun geema taphatu jira jedhe kaan hin jiru. Eessa dhaqe? Hin beeku an qoomee.